بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن شاء الله. ونرى دبتشوف جيم ربنا كينيا خندلاتي تخديرات الليل wanni akkaan insha Allah bareechinee beekuu qabnu maal jennaan, shukrii rabbiiti jechuudha. Shukrii kana duuba ilmi namaa addunyaa kanarratti namni shukrii rabbii beekee rabbiif shukrii galchuu, galata galchuu ni xiqqaata jechuudha. Ilma namaatiif akka laallee agarru kanatti isa moota isaa oli bar, waan itti waan inni naa godhe, waan isiin naa goote je'eeti ilmi namaa ta namaa tan odeessaa jechuudha. Galata namaa ni haasawa ilmi namaa, takkaa nuti ni haasawna, waan ilmi namaa nu godhe ni dubbanna jechuudha. Ol fuunee dubbanna jechuudha. Ta rabbii tan ammoo namni gartee shukrii rabbii beekee, galata rabbii beekee, waan rabbiin tole isaa ole kana beekee, alhamdulillah jee rabbiif shukrii galchee eenyu yoo jennee, warra qur'aana keessatti rabbiin isaan dubbatee ni xiqqaatanii jee malee, irra hedduun namni musliimaa takka islaamummaan gartee himatu kun hundi akki yaa kun gartee ilmi namaa kun gartee shukrii rabbii ni beekee galchu jira yoo jennee, hedduu haqarraa fagaanne jechuudha. Duuba rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama gartee rabbiirraa waa ida'achuu beeku jira. Nama rabbiin gartee ni'muma tola rabbiin isaa godhe kana akka rabbiin irratti gartee tursiisee isaaf gartee isaa wajji turu akkatti rabbiirraa fuudhu ka beeku jira jechuudha nama kanarraa. Rabbiin waan jiru quraanatti: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم jechuudha. Yoo shukrii kiyya galata na galchitan jee, yoo alhamdulillah jettan, fayyaan isinii kana irratti alhamdulillah jettan, horiin isinii kana irratti alhamdulillah jettan, ilmaan isinii kana irratti alhamdulillah jettan, la'aziidannakum, isiniifin ida'a, isiniifin dabala jaa rabbiin. Duuba ilma namaarraa nama akkana je'ee rabbiirraa ida'atu jira. Nama kana wallaalee wala in kafartum inna cadaabii lashadiid, yoo kana wallaaltan ammoo sanuu rabbiin ka harkaa qabdu sanuu si harkaa dhabaa jechuudha. Nama gartee shukrii rabbii beekullee rabbiin waa godhu. Wanni irraa dubbannu gaa, yaa ilma namaa, shukrii rabbii beeki. Yaa ilma namaa, shukrii rabbii beeki jechuudha. Shukrii rabbii beekuu waajiba, yaa obboleeyyan kiyya. Duuba ilmi namaa kuni, ilmi namaa bakka lamatti qoodama. Ilmi namaa bakka lamatti adda ba'a jechuudha. إلى شكور وكفور، فأبغض الأشياء إليه الكفر وأهله. واني أكار ربي برتي أرقى دقيتين دنديني كفري في ورا كفري تيتو، وأحب الأشياء إليه الشكر وأهله. وني ربنا كان جالته نما نملي نما خيتا خجالته ورا شكري جالة ربي، ورا قلت الحمد لله قالت ربي بيخو يجو. ربي قال تعالى في الإنسان، ilma namaa dubbatu rabbiin maal jaa? إنا هديناه السبيل، karaa addaan baasneef jaa, karaa lameen addaan baasneef jaa, إما شاكرا takkaa وإما كفورا, takkaa kafree qananii kiyya wallaalee waanin godheef hunda wallaaluudhaan kakafruu jira jechuudha. Kafaadhaa yoo barbaannellee nagaru. Takkaa qananii rabbii beeynee, rabbi beeynee, rabbitti amannee, waan rabbiin nuu kanne xiqqoo haa taatu amanfannee alhamdulillah jennee galata rabbii galchuu, وإما كفورا, takkaa kana hunda gubbaa kaasnee ilaa dafatti qananii rabbii wallaaluudhaan fayyaa rabbiin nuu kanne, ilmaan rabbiin nuu kanne, horii rabbiin nuu kanne kana wallaallee, rabbumaa wallaallee karaarraa bahudha. Karaan sadaffaadhaa nafne jechuudha. وقال نبيه سليمان عليه السلام، ما نبي سليمان عليه السلام شكري ربي رجو دبة من قرآن كيف سكت. Yaa ilma namaa, shukrii rabbii beeka. Yaa ilma namaa, yaa dhiiraa dhala, shukrii rabbii beeka. Rabbiin nabi Suleymaan alayhi salaam وعلى نبينا أفضل السلام، أفضل السلام وأزكى التسليم، hogguu nabi Muhammad rabbiin Suleymaan irraa guu dubbata ka Suleymaan alayhi salaam gura. Shukrii Rabbii irraa dubbatu maal jedha? Haadhaa min fadlu Rabbii. Kuni kannaan tun biraa taate jechuudha. Akkana jinnii naa laaffisu, akkana qilleensa naa laaffisu, ana nabiyyii na godhee mootii na godhuun kuni haadhaa min fadlu Rabbii. Dila kananii kana fadlu Rabbii tola Rabbii kiyya biraa ta'e liyabluwanii jelaal na laaluufi jee Rabbiin a'ashkuru nama shukrii Rabbii beeku moo am akfur moo qananuma kanaa wallaalee nama kafru waman shakara namni shukrii Rabbii beeke shukrii guu jenne galata Rabbii onneedhaan alhamdulillah jaalalaan alhamdulillah hawwiidhaan alhamdulillah jechuudha. Waman shakara fa innamaa yashkuru linafsi namni gartee shukrii Rabbii beeke fa innamaa yashkuru linafsi faa'idaan shukrii Rabbii beekuudha sumaafi jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waman kafara namni qananii Rabbii kafre, namni tola Rabbii kafre, fayyaa Rabbiitti kafre, horii Rabbiin isaa kanne, nagaya isa godhe, ilmaan isaa kanne, kana hunda wallaale jechuudha. Kafruu wallaaluudha, awwaaluudha. Fa inna Rabbii ganiyyun kariim, Rabbiin kiyya jee dureessa arjaadhaallee jechuudha. Akkana je'eeti Nabi Suleymaan alayhi salaam ambiyoota keessaa namni akkaan Rabbiin waa hundaan tola ooleef jechuudha. Horiidhaan namni gartee akkaan tola ooleef isa. Walaakin ifirraa arke laal ni hubate qaxabuma jee aa jee laal. Liyabluwanii Rabbiin na laaluufi jee jechuudha. Horiin sii kanne kun si laaluufi Rabbiin. Fayyaa sii kanne si laaluufi. Ilmaan sii kanne kana si laaluufi diin irra gartee guddistamoo kana guddistamoo moo iskuuluma faranjii kanarratti garsiista si laaluufi Rabbiin. Waman kafara namni kafre jechuudha. فإن ربي غني كريم ربي كيا تريس أرجال جيتشو akkasumatti Rabbiin akka reefu sana dubbanne namni waan gartee qaburratti kabiraa barbaadu Rabbirraa dura san sabachiisuu qaba jechuudha. Alhamdulillah naan jechuudha. Tanamaatu yaa ilmaan keenya yaa obboleeyyan keenya ol fuunee dubbanna abalu bara akkana naa goote abalu akkas naa godhe waan yeroo rakkoo keessa jiru waan isiin naa goote gaafa rakkoo bar na bira dhaabbatte waan isiin rakkoo keessan naa goote je'een namni kun nama faarsuudha. Hedduu gartee faarsuun sanillee dhorkaa odoon ta'in laakiin Rabbii tana irraanfanne nama sanuu eenyu sii laaffise. Nama akkasi gartee tola sii oolu, ka maallaqa sii kannu, ka gura ka cinaa dhaabbatu, ka waa hundaan si gargaaru san eenyu akkana sii laaffise yoo jenne huwa Allah haa taatu. Man lam yashkuri innaas akka jedhamu namni galata ilma namaa wallaale ta Rabbii ni beeka jechuun rakkisaadha. Dhugaadha galata ilma namaa beekuun barbaachisaadha. Akkasii wajjin laakiin ta namaa qofa irratti odoon gabaabbanne ta namaa qofa beekisiin hin jenne rasuulli Rabbi. Rabbiin ta ilma namaa qofa beekisiin hin jenne tiyya hoo jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Galata Rabbii namni gartee addunyaa kanarratti beekee alhamdulillah jaalalaan alhamdulillah gammachuudhaan jedhu shukru lillah namni jedhu hedduu xiqqaataa jechuudha. Kanaafuu maal jeelaan namni gartee Rabbi biraa dabalata barbaadu waan isaa godhe irratti namni gartee ida'annaa Rabbi biraa barbaadu maal jechuu qaba? Ashukru lillah alhamdulillah. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم yoo na faarsitan yoo galata kiyya beeytan yoo qananii kiyya beeytan yoo fayyaan isinii godhe kana beeytan horiin isinii kanne kana beeytanii alhamdulillah halkanii guyyaa ganamaa galgala jettan la'aziidannakum isinii ida'uun aadaa kiyya jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isinii ani dabaluun haala kiyya jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wala in kafartum waan inni isinii godhe kanarratti maal Rabbiin naa godhe jettanii yoo kafartan taatan inna cadaabii la shadiid jiruu gadi galoo keessaan si kaa'e jechuudha. Jiruu irraa gadi oosa jiruu keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si buusaa jechuudha. Kanaaf shukrii Rabbii beekuun hedduu barbaachisaadha jechuudha. Akkasumatti obboleeyyan keenyaa maal jaalaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmaan gartee abul bashar asaanii jaaniin Nuux alayhi salaam abbaa lammaffaadha. Abbaan Aadam boodaan addunyaa kanaaf abbaa tahee hortee isaarraa addunyaan tun argamte sababaa Rabbiitiin sababaa gartee waanitiin Nuuhi alayhi salaam. Kanaafuu fadurriyyatuhu an yatashabbahu biabiihim fi shukri akka abbaa isaaniitti gartee fakkaatan Rabbiin Nabi Nuh Qur'aana keessatti dubbatee isa faarse فإنه كان عبدا شكورا jee gabrichi keenya bar nama shukrii beeku jee jechuudha. Rabbiin akkana jedha akka gartee ilmaansaa. Isa fakkaataniif innahu kaana abdan shakuuraa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guurraa isarraa dubbatu jechuudha. Waja'alnaa dhurriyyatahu humul baaqiin. Hortee isaa ta gartee addunyaa irratti haftu gooneefii jee. Laakiin inni nama Rabbiin faarsu jechuudha. Waqad akhbara subhaanahu innamaa ya'buduhu man shakarahu. Namnummaan Rabbiin gabbaru nama Rabbi faarse jechuudha. Namni Rabbi faarse Rabbiin gad beeke, dandeettii Rabbii beeke, waa hunda Rabbii beeke jechuudha. Waman lam yashkuruhu lam yakun min ahli cibaadatihi. Namni Rabbiin hin faarsin, namni waan Rabbiin isaa godhe keessatti alhamdulillah, ashukru lillah hin ji'in, warra ibaadaa irraa hin lakkaawamu. Gabroottan Rabbii irraa ja'amee hin lakkaawamu jechuudha. Namni gartee waan Rabbiin isaa godhe keessatti haa xiqqaattuu haa guddattuu keessatti alhamdulillah kun hundi Rabbi biraayi. Ashukru lillah je'ee shukrii Rabbii Rabbiin hin faarsin gabroottan Rabbii irraa hin lakkaawamu. Rabbii waan jedhu washkurullaha in kuntum iyyahu ta'buduun. Rabbiin faarsa alhamdulillah ja'a in kuntum iyyahu ta'buduun yoo keessa dhugaadhaan Rabbiin gabbartan taatan alhamdulillah ja'a shukrii fi ibaadaa Rabbii walitti hidhe jechuudha. Shukrii fi ibaadaa laa ilaaha illallah walitti hidhe jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu warra shukrii isaa beekullee Rabbi nu haa godhu. Mee laalamma Rabbiin ugguu gartee Muusaan jedhu wa amara abdahu Muusaa an yatalaqaa maa ataahu min an-nubuwwa war-risaala wat-takliim bi-shukr. Waan Rabbiin Muusaadhaaf godhe ergaa isa godhuudhaan, nabiyyii isa godhuudhaan, kitaaba isa irra buusuu kanaan waan kana galataan naa galchi jeen laata. Galataan na afaan bahi jeen jechuudha. يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وأنتي خندقنا جبهتي تدلقي وكن من الشاكرين ورنا فارس راته جلال نبي سيقولي كتابا سربوسي المنا ما خيتاهن تفيلي سين شومي خلافو وكن من الشاكرين جل ربي سبحانه وتعالى. موسى قال وكن من الشاكرين جل ورا ربي شكر ربي وعبده ورا قالت ربي بيقول ربي وعبده. وأول وصية وصى بها الإنسان بعدما عقل عنه بالشكر ربي درء المنا ماجب ونين قالت قرآن خيستامي وانجئين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. لا قالتها هي بيغي قالتها هذا أباخيتي قالتها أبو في أيو اللي بيغي جنجتشو قالتها أبوتي في أيو قالتها إفتي أنت قالتها ساتي أنت يجو صدركا لما فارتي قالتها هي بيغي صدركا درارتي قالتها هي بيغي يا ربي سبحانه وتعالى اتياني خهادا أبا اتي أنت يجو صدركا لما فارتي خهادا أبا اتي أنت أن اشكر لي ولوالديك قالتها هي اللي بيغي قالتها هذا أباك الله ولا لله إلي المصير ديبين مخيا يا ربي سبحانه وتعالى. أما اللي وأخبر أنه رضاه في شكره ربي إنما إسفار سبحان الله نجالة شكري خان الله قالتها خان الله ربي نجالة ما جاء وإن تشكروا يرضه لكم يا ربي فاسدا يا الحمد لله جدا وأن رغيتتي ربي يرضاه لكم إثن الرجالة ربي إثن الرجالة ما إبراهيم يوان جولان إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه نمك أنني ربي قلتي بيه قالتان اجتباه وهداه إلى صراط المستقيم خنافو ربي لسنة يلتيج أنبيوت ربي رانني قلتي قالتا ربي نفارتي رنجو صحابة راهنجو أمني قارين ندور دبره هندي الحمد لله جاءتو أمو لكن أما زمن أبو داخل خيستي نمني قرتي ربي شكري ربي بيخو نمني قلت ربي بيخو الحمد لله جيودكم لله نساقبي الحمد لله تأمان دردو تأمان تنتك وجئ والربي إسرت دبرتي لك اتمرتي إتخانا جالالات إيبالي الحمد لله جو علمنا مرة نتكا تايتو ويواتشو مالك nama tokkootu akkaan gartee ilkeen gartee aa'ootu dhukkubde jechuudha. Ilkeen gartee gama boodaa jirtu guddoon wayiin daakan tuni nyaataan daa'inu tun dhukkubdeen akkaan dhukkubde jechuudha. Laalaa ilkee namoonni beekaa kana dhufeen nama tokko biratti akkana bar ilkeen tun na dhukkubde jee yeroo hundatti himachaa oolaa jechuudha. Akkana laalee silaa namichi kuni guyyaa san dubbiin tun afaanii baatee ja'an jechuudha. Yeroo hunda dhufteeti asitti gartee ilkee na dhukkube jettee nan waywaattaa jeen. Ija tiyya tana nagartaa jeen hin daleedu jeen. Gurraattiin gartee itti silaa waa agartu san nuuri irraa deemi amata 40 jee. Warri kiyya jaartiin tiyya ilmaan ollaan biitii guutuun hin beekan jee akka akkanuma nama agartuun laaltii tanuma agartu se'an laakiin nan daleedu jee jechuudha. Amata 40 takkaa alhamdulillah malee ilma namaatti hin himanne jee jechuudha. Ilma namaarraa waywaadhaa jira. Ilma namaarraa gartee anfariiraa jira. Ilma namaarraa firinxiixaa jira jechuudha. Kan waa xiqqoo gartee gufuu hin dandeenye jechuudha. Akkana ta'ulleen yaa obboleeyyan Islaamaa nurraa waan fakkaatuuni jechuudha. Waan nurraa eegamuumi obboleessa keenya kana laali. Isaa gartee isaa xiqqaadhaa isaa dardaraa duraa beeyte isaa manguddoo keessa eega dulloome booda hime jechuudha. Sanuu namicha kana bira waywaatee yeroo hunda dhufee ilkee tana na dhukkube maarree je'ee gartee isatti waywaannaan isirraa gartaa ija tiyya tana je'een eega nuurirraa deeme amata 40 je'e jechuudha. Jaartiin tiyyaa fi ilmaan kiyya hin beekan je'e jechuudha. Ijji tun nan jala jije baddee jirti je'een laalaa obboleeyyan. Shukriidha kun. Maal jennaan alhamdulillah waan achiin dura Rabbiin naa godheetu guddaadha jaa jechuudha. Arraan tana gartee waan xiqqoo hundaaf wayii waa jechuudha. Shukrii Rabbii waan nu godhe wallaahi tanamaa tana ilmi namaa faarsa jechuudha. Tanamaa tana ta ol daddarbee gartee faaruudhaan qarxan godhe ilma namaa jechuudha. Rabbiin odoo Rabbiin illee ni faarsina jenne wani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sirraa eeggatu alhamdulillah. Bal'ina keessatti alhamdulillah. Rakkoo keessatti alhamdulillah ashukru lillah. Fayyaa keessatti alhamdulillah ashukru lillah. Dhukkuba keessatti illee alhamdulillah ashukru lillah. Kanuma teessee halkanii guyyaa xaaxiraa teessee faaruusaa waliin gayuullee hin dandeessu. Laa nuxsii aleeka kamaa anta asnayta alaa nafsika akkuma rasuulli Rabbii jee nutuu faaruu kee si faarsinee yaa Rabbi waliin si gayuu hin dandeenyu akkuma atuu lubbuu tee faarsitee if faarsi jee rasuulli Rabbii nu dubbate rasuulli Rabbii dubbate sanii ni faarsinellee yoo jenne shukrii Rabbii kana ni galchinellee yoo jenne galchuu hin dandeenyu jechuudha. Yoo shukrii Rabbii feetamee ijuma kee lameen kana walitti qabii ilaali jechuudha. Mee cufi ija kee maal agarta? Homaan agartu shukrii Rabbii beekuudhaaf ija kee banii jechuudha. Addunyaa guutuu agartaa jechuudha. Samii dachii ilma namaa waa hunda agartaa jechuudha. Mee cufi waa takkan agartu jechuudha. Kanaafuu shukrii Rabbii beekuun hedduu barbaachisaadha jechuudha. Ibaadaa gurguddaa irraa. Kanaafuu ja'an gartee Ibliis la'anahu Allah waan shukrii Rabbii taate beekee ja'an waan gartee isiin ibaadaa gurguddaa ta'uu irraa beeynaani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa tajidu aktharuhum shaakiriin isaanii irra hedduu isaanii kasi faarsuu hin agartu jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbi dura dhaabbatee kakateen Rabbi biraa deeme jechuudha. Eenyu Ibliis maal jenna shukrii tana beeke la'aqcudanna lahum siraataka almustaqiim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim min khalfihim wa an imaanihim wa an shamaa'ilihim. Maal irraa akkana jechuu dandeenya jennaan walaa tajidu aktharahum shaakiriin. Waan shukriin tun taate sadarkaa fi maalummaa shukriidhaaf beeka jaan. Maalummaa alhamdulillah waan isin taate ashukru lillah waan isin taate waan qaceellotti gadi bu'ee beeku jecha Ibliis fuula Rabbii dura dhaabbateeti walaa tajidu aktharahum shaakiriin irra hedduu garte akka yaa'u kuni ka shukrii kee galchu akka isaan galchu akka isaan wallaalaniin godha jee jechuudha karaarra taa'eefi. Irra hedduun isaanii beeku jee inni akkas je'ee deeme akkuma inni je'e san duuba ilmi namaa ta'e jechuudha. Irra hedduun ilma namaa irra hedduun gartee musliimaa muslimni akka yaanu kuni shukrii Rabbiin beenu jechuudha. Akkuma Ibliis ta'e dubbiin Ibliis san nurratti hojiidhaan argamte jechuudha. Akkuma jenne sanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wannummaan ilma namaa kana uumeef gabrootan isaa kana uumeef akka isa faarsan akka shukrii isaa beekan. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala shukrii fi ibaadaa wanni addaan baasuun hin jiru jechuudha. Shukrii fi ibaadaa wanni addaan baasuun hin jiru. Akka amma dura dubbannetti washkuru Allaha in kuntum iyyahu ta'buduun. Rabbi faarsaa waan isinii godhe irratti ashukru lillah ja'a. Dhugaadhaan yoo nama gartee Rabbi gabbartan taatan jechuudha. Kanaafuu والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. ربين قراها لتيسني إسم باتي إسني واتكم بيني ولا لا لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع. إرقسي ربي سبحانه وتعالى لقيتي قراء إسني قولي خواتك إسني قافني والأبصار أرقى إجاء إسني قولي والأفئدة قلبي قرتي وهين هو بتن إسني قولي مالك لعلكم تشكرون. لا أكرب بين فارس تنججو. Gatiin gurraa shukruma sirraa fedha Rabbiin. Gatii ijaa kanaafillee shukriidha. Gatii ammallee gartee qalbiitiifillee qalbiitti kanne kanaaf shukur. Ashukru lillah walhamdulillah jechuudha. Akkasumatti gaafa ergamaan Rabbii laga Badritti as bahe, ummata kumaatamaan lakkaa'amu jechuu, warra gartee kuffaara Qureeshiidha, kuffaara Arabaa, ka goraadee bakka takkaa 1000 lafaa fuudhanii itti dhufan laga Badritti jechuudha. Rabbiin rasuula isaatii fi alayhi salatu wasalaami sahaabaa hamma xiqqaatanii Rabbiin diin islaamaatiif tumse jechuudha. Waan jedhu dubbatu Rabbiin: ولقد نصركم الله، dhugaa Rabbiin isinii tumse، ببدر، laga Badriitti، وأنتم أذلة، isinii lakkoofsi keessan waan hin jirre, lakkoofsa xiqqaa, lakkoofsa hin jirre Rabbiin isinii tumse. فاتقوا الله، waan dalaydanii fi waan dubbattan keessatti Rabbiin sodaadha، لعلكم تشكرون، akka Rabbiin faarsitaniif, akka Rabbiin faarsitaniif jeelaan. Isinii lakkoofsi keessan xiqqaa, kaafira jila san dachii samiitti garagalchitanii, 70 dura ajjeessanii, 70 jira boojitan. Kuni nasriin tun Rabbi biraayi. فاتقوا الله لعلكم تشكرون، akka Rabbiin faarsan jee jechuudhaan. Shukriin bakka takkatti naftu jechuu. Yoo rakkoon si qabatte, فقل الحمد لله، alhamdulillah ji yaa intala islaamaa, yaa gurbaa islaamaa. Yoo bal'ina keeysa Rabbiin si, فقل الحمد لله، الشكر لله kanaan hidhe jechuudhaan, qananii Rabbiin sii godhe kana kanaan hidhuu qabda jechuudha. Akkasumatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, akka Aishaa irraa odeeffametti, ergamaan Rabbii halkan irraa ni dhaabbata. Hamma miilli isaa babbaqu takkatti jechuudha. Halkan dhaabbata hamma miilli isaa babbaqu takkatti jechuudha. Fuula Rabbiin dhaabbata. Tahajjuda jechuudha. Salaata halkanii dhaabbata hamma miilli isaa gartee babbaqu takkatti jechuudha. Dhaabbata dheereessuurraa, dhaabbanni dheereeturraa akkana miilli rasuulaa baqaqa. Kana Aishaan waan jetteen: yaa ergamaa Rabbii, Rabbiinuu gartee dilii dabarte, أتفعل هذا، atilleen akkanuma if gootaahi, halkan dhaabbachuudhaan dila gartee mashaqqaa kana agarta? أتفعل هذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر، Rabbiin dilii tee ta dhuftuu fi ta dabarte hunda lafatirraa kaaye. أتفعل هذا وأنت رسول الله، si ergamaasa sawaan akkanaa dalaydaa, yaa ergamaa Rabbii? Maa akkanatti gartee mudhiif kutta fuula Rabbii dura dhaabbachuudhaan maa akkanatti miilli kee si babbaqaqaa jennaan, yoo Rabbiin dilii dabartee fi tullee tawilii ta gartee fuulduraallee naa dhiise, yoo akkatti Rabbiin gartee guddaa kana, galata guddaa kana, waan guddaa kana naa godhe، أفلا أكون عبدا شكورا، ani yoo gabricha isa faarsu hin tahuu je, galata isaa dhaabbataan hin kafalu, galata isaa salaata halkaniitiin hin kafalu je jechuudha. Atillee immoo jetteella dila kana Rabbiin dilii sii dhiisee, ta dabartees ta wilii ganaa dalaydullee hunda sii dhiise, maalirraa akkana if goota, maa akkana if dadhabsiisa jennaani, yoo inni naa dhiise ani hoo gabricha gartee galata isaa galchu hin ta'uu jeella beekuudha. وثبت في المسند والترمذي، akkuma hadiisa imaam Ahmad keessa dhufetti fi Tirmidii keessa dhufetti, ergamaan Rabbii ni je'ee jedhan لمعاذ، معاذ ni je'e: والله، itti kakate، إني لأحبك يا معاذ، خيا siin jaaladha. Odoo rasuulli Rabbii kakachuullee baate akkanumatti Mucaadhiin siin jaaladha je'e, ergamaan Rabbii mi'eeysaa fi fuula namaa barbaadaaf jiru isumarraa dhugaadha jechuudha. Akkasii wajjiin laakiin dubbii tana Mucaaz hubachiisuudha, dubbitti deemnu tana Mucaaz hubachiisuudhaaf ni kakateef: والله، an dhugaaniin si jaaladha، فلا تنس، hayyee hin irraanfatin jeen، أن تقول، jechuu، دبر كل صلاة، salaat hundarraa baatus, fardii irraa baatus, waajiba irraa baatus, salaatu leelii irraa baatus, du'aa irraa baatus, salaatuma fedhe haa ta'u, salaata irraa baanaan: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك jechuu lafan kaayin jeella. وشكرك bakka kana jalagaa masmara kaayuudha jechuu, laayina jala kaayu. وشكرك وحسن عبادتك، وشكرك jala kaayuudha jechuu, laayina jala kaayuudha, sararuudha jala jechuu. Maaliif? Yaa Rabbi, na gargaari, ibaadaa keetirran na gargaari, zikrii keetirran na gargaari. Shukrii keetirratti akkaan si shakkaru, akkaan si faarsu, rakkoo keessatti akkaan shukurii kee beeku, bal'ina keessatti akkaan shukurii kee beeku, dhukkuba keessatti akkaan shukurii kee beeku, fayyaa keessatti akkaan gartee hamdii kee beeku, shukurii kee beeku irran na gargaari. Allahumma inni alaa dhikrika wa shukrika wa husni cibaadatika jeella. Akkana hin dhiisin Mu'aadhu, siin jaaladha, dubbii tana narraa lafan kaayinii jeen ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Akkasumatti jedhan, namni waa afur kanname, namni waa afur Rabbiin isa milkeeyse, waan afite waan khayrii duniyaa jedhamuu fi khayrii aakhiraa hunda walitti qabeef jaan jechuu, walitti haqaaref isa harka kaaye. Namni waan afuriin milkaa'e Rabbi biraa maali afran san yoo jettanii obboleeyyan keenya wal gaafanne, qalban shaakiran, qalbii Rabbiin faarsu, qalbii darajaa qabu. Qalbiin darreen Rabbi faarsuu hin dandeessu. Qalbiin darreen odoo Rabbiin dahaballee afee fi beekuun beeytu beekuuf hin teessu jechuudha. Qalban shaakiran, qalbii Rabbi faarsitu, qalbii ashukru lillah, bal'ina keessatti, rakkina keessatti ashukru lillah, dhukkuba keessatti ashukru lillah, fayyaa keessatti ashukru lillah tajattu, qalban shaakira kaduraa kana jaan. Walisaanan zaakiran, ammallee lisaana, arraba gartee Rabbi faarsu, arraba alhamdulillah jedhu, arraba ashukru lillah jedhu. Namni kana harkate khayrii duniyaatii fi aakhiraa Rabbii walin qabee fi ammallee wabadanan ala albalaa'i saabira, nama qaama gartee balaa qeebalu, balaarraa waywaanne jechuudha. Musiibaa dhukkuba yoo itti dhufellee alhamdulillah jedhu jechuudha. Kana ammallee haadha manaa takka jaartii yoo gartee jaarsi biraa fagaate naamusa siitii fi horii isaa gartee duuba hin ganne jechuudha. Namni waan afran kana arkate, dhalaanis akkasuma jechuudha. Namni waan afran kanaan Rabbi biraan faayame dhugaa gartee faayame jaan jechuudha. Dhugaa khayrii duniyaatii fi aakhiraa walitti Rabbiin haqaareef. Nama qalbii gartee qalbii darajaa qabdu, qalban shaakiran, qalbii Rabbiin faarsitu, qalban shaakiran, qalbii Rabbi faarsitu, qalbii shukrii Rabbii beeytu jechuudha. Ka arrabaa fi qalbii walitti hidhaa jechuudha. Qalbiin ni beeyti alhamdulillah. Walisaanan zaakiran, lisaana Qur'aana qaru, arraba Qur'aana qaru, arraba gartee hadiisa Rasuulaa qaru, arraba gartee zikrii godhu, ka gartee Rabbiin faarsu, nama gartee zakkaruudhaami, nama hamatuudhaami. Arrabni gartee kaan aafaata, arraba gartee namaan haman, namaan xiqqeessanii jechuudha. Namaan dubbatan kun arrabaami aafaata jechuudha, dhukkuba kun. Kanaami namni gartee qalbii maali arraba arraata Rabbiin isaa yaadatu jechuudha. Arraba isaatiin Rabbi yaadatu. Kana namni gartee Rabbiin kenneef khayrii duniyaatii fi aakhiraa walitti qabeef jechuudha. Wabadanan, qaama ala albalaa'i, dhukkuba irratti saabiran, obsaa ta'e. Qaama dhukkuba irratti obsu namni Rabbiin kenneef dhugaa khayrii duniyaatii fi aakhiraa walitti qabeef jechuudha. Akkasumatti jaartii gartee bakka jaartiin jirretti naamusa siitii fi horii isaa eeydullee ta isa duubaa waan kana hamtuun daleyne, namni jaartii akkanaallee harkatee alhamdulillah khayrii duniyaatii fi aakhiraa harkatee jaan jechuudha. Kanarratti jaarsi tokko jaan fincaan itti didee, rakkina fincaanii kana nama gartee isa mudatee beeka, fincaan irraa bahu didee jechuudha. Itti dide dhabe. Odoo yeroo san duniyaan guutuun isaa harka jiraattee, duniyaa kana sirraa fuunee fincaan kana sirraa baasne jedhanii, eeguu san ilmi namaa eenijaa maaliif rakkinni gartee fincaan namar diduudha, dhukkubni akkasii hamaadha ilma namaa hin mudanne jechuudha. Dhukkubni hamaan ilmi namaa itti obsuu hin dandeenye dhukkuba fincaaniiti. Yoo fincaan sirraan baane khalaasate jechuudha. Jiruun jiruu sitti hin fakkaattu, odoo guutan duutee yeroo hin sirraa baatee hara baafattee beekaa jechuudha. Kana jaarsa kana fuudhanii makiinatti darbanii hospitaala fidanii, hogguma takka doktorri zakara isaa tuubbootti naqee fincaan irraa yaase jechuudha. Amma jaarsi bayfateetuma meeqaan isinii kafala jeen, qarshii hanqana jaaniin. Hogguu tan akkasuma kafaleetuma imimmaan gadhiise jaarsi jechuudha. Imimmaan jaarsi nama guddaadha, abbaan guddaan imimmaan qabachuu dadhabe jechuudha. Akkasuma boo'e, maa boochee abbaa guddaa jennaani, Rabbii ilaa irraan tanaa zamana dheeraa gartee fincaan akka inni irraa yaatu kaniira manan gaafanne jechuudha. Saantiima kanan gaafanne ka arraan tana, laakiin ilmi namaa yeroo takkaaf kanarraa yaasuudhaan maallaqa na gaafate, mee shukuriin Rabbii ilaal garii namaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa wanni makoruun fincaan gartee irraa dhaabbachuu dhabuu. Irraa bubu'uudhaan mokkorama, kaan fincaanitti goggoguudhaan mokkorama, kaan hirriiba hin argatu yoo kiniinaan malee. Ilaalate amma kiniina malee raftaa nama yoo kiniina liqimse malee rafuu hin dandeenye jira. Dhukkubni ni dubbanne yoo jenne mata duree gartee shukrii kanarraa baana. Obboleettii Islaama, shukrii Rabbii hin irraanfatin. Obboleessa Islaama, shukrii Rabbii hin irraanfatin jechuudha. Akkasumatti namni yoo agarte waan ajaa'ibaa irraan tanaa zamana keenya keessa hatti wanni agartu maali? Waan jaba ilmi namaa ilma namaa hedduu shukrii galchuu fedha jechuudha. Rabbi irra ilma namaatiif gartee hedduu shukrii galchaa jechuudha. Rabbi irra ilma namaa hedduu jaalata jechuudha nama waa isaa godhe kana. Ammoo godhiin guddoon ta Rabbiiti. Nama kanaa kasii laaffise Rabbi, ilmaan kee kasii laaffise Rabbi, abbaa manaa kee kana kasii laaffise Rabbi, waa hunda kasii laaffise Rabbi jechuudha. Arraan kana laakiin ilmi namaa Rabbi shakkaruurra ilma namaa hedduu yoo shakkare irra gammada, irra jaalatanne jechuudha. Ayna shukra Allah? Mee shukriin Rabbii? Mee galanni Rabbiif galchine? Rabbii waa takka nurraan fadhu siwaa ashukru lillah, alhamdulillah malee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa takka nurraan fadhu jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan keenya, waan Umar bin Abdul Aziz jaaniiti, nama ajaa'ibaa tokko, nama hayyoota Islaamaarraahi, nama beekaa Islaamaarraahi, beekaarraa warra lakkaawamu, hayyuurraa warra lakkaawamurraahi, waan je'e: وقال عمر بن عبد العزيز: قيدوا نعم الله بشكر الله. Qananii Rabbii, tola Rabbiin sirratti oole, horii Rabbiin sii kanne kana sakaalaa jee. Maaliin? بشكر الله، الشكر لله، الحمد لله. Rabbiif galata galchuudhaan, Rabbii sii godhe kanaaf galata galchuudhaan, ni'maa kana, horii kana, fayyaa kana, ilmaan kana, waa hunda waan Rabbiin sii godhe hunda alhamdulillah, ashukru lillaahidhaan miila hidhaa jee jechuudha. Yoo kanan je'in miila baafattee deemsisirraa jechuudha. Nama hedduu agarte addunyaa irratti, takkaa biyyuma keenyatti haa ta'u, bakka biraatti illee haa ta'u, nama zamana dur horii qabu ka guyyaa keessaa horii hin gartee if harkaa dhabe jechuudha. Horii guyyaa keessaa if harkaa dhabe maaliif akkana ta'uu danda'a jennaan, waa lamaani: takka inni haraami seenuudhaan horiin kun harkaa Rabbiin xaarbittiin harkaa godhe, takkaa shukrii Rabbii wallaaluudhaan horiin kun harkaa ba'e jechuudha. Sababaa lameen kanaan harkaa ba'a. Takkaa wahuma Rabbiin irra kaa'e, waajiba Rabbii irraanfachuudhaani horiin kun harkaa ba'e. Zakaa baasuu dhabuudhaan, ribaatti seenuudhaan, horiin khamriidhaatti seenu, farshootti seenuudhaan, horii gartee haraam, waan haraam, naggada haraam, dalagaa haraam itti seenuudhaani horiin silaa abaabuu fi akaakuurraa itti dabre kana gurbaa kana harkaa ba'e jechuudha. Takkaa shukrii gartee Rabbii wallaaluudhaani, galata Rabbii wallaaluudhaani maal ta'e harkaa jechuudha. Horiin kun Rabbiin harkaa xaarbittiin godhe. Kanaafi Umar bin Abdul Aziz waan jiru sakaalaa jeelaan horii Rabbiin isinii kana, nicmata Rabbii kana, tola Rabbii kana shukurii Rabbiitiin, alhamdulillah, miila isaa walitti hidhaa jechuudha. Shukriin tuni, shukriin Rabbii kuni, galata Rabbiif galchuun, qalbiidhaan jaalalaan alhamdulillah jechuun, wanni fedhe yoo dhufe jechuun, yoo wanni fedhe dhufe alhamdulillah jaalalaan gammachuudhaan jennaan, waan san Rabbiin musiibaa taatu sirratti ni laaffisa. Yoo wanni san tola ta'ee ni'maa taanaan inumaa taatee daran Rabbiin "لئن شكرتم لأزيدنكم" jee jechuudha, irruma sii dabala jechuudha. Kanaaf waan ja'an waan nin tuni "فلن ينقطع المزيد من الله". Rabbi biraa si Rabbiin qabeenya ati qabdu irratti, horii ati qabdu irratti, fayyaa ati qabdu irratti si ida'uurraa if boodan jiru hamma ati shukrii dhiiftu jechuudha. Gaafa shukrii dhiifte Rabbiinis waan silaa sii godhuuf deemu kana sirraa qaba jechuudha. Waan ja'an akkasuma dhugaadha: "فلن ينقطع المزيد من الله". Ida'annaan Rabbi biraa addaan hin cittu, waluma sii dhaabata. Rabbiin fayyaa walit sii dhaaba, horii walit sii dhaaba, dalagaa halaal walit sii dhaaba, nagaya walit sii dhaaba, ilmaan kee, jaartii kee, alaa mana kee Rabbiin si bareecha waan ati gartee shukrii Rabbii galchitu jechuudha. Yoommoo shukriin tun keeysan jiraanne faallaas waan sanii agartaa jechuudha. Faalluma agarta waan hunda kee keessatti jechuudha. Waan sin gammachiisne Rabbiin si muda, Rabbiilleen nama mudinii akkana. وكان يقال: الشكر قيد النعم. Rabbiif galata galchuun ni'maa san hidhuudha jedhama. Sakaanu ifitti waliin turta. Shukrii Rabbii beenaan, shukrii jechuun gaama maal jennaan, harka keetiis karaa khayrii irratti diriirsuu, rakkataallee gargaruu, kunillee shukrii. Shukrii Rabbi isaan naa godheemi, eega Rabbiin naaf godhe anilleen gabroottan Rabbiitiif godhuun qaba. Sirratti Rabbiin tursiisa. Waan Rabbiin sii kanne kana, horii Rabbiin sii kanne, riskii Rabbiin isinii kanne kana hortee keessanitti dabraa jechuudha. Ammoo arraan tana zamana amma jirru kana keessatti horiin abbaarraa gama ilmaatti dabruu ni xiqqaata. Hin jiru, zamana dur jira. Zamana kana horiin abbaarraa gama ilmoo dabruu hin jiru. Ilmi isaa guuka ifumaaf dalagataa jechuudha. Malee horii abbaarraa dhaalu waan hin jirre jechuudha. Maali wanni gartee horii abbaa kana barakaa dhorkee akka ilmaanitti illee dabarre tahe maali jennaan, gufuun itti ta'e maali? Takkaa shukrii Rabbii wallaalu, takkaa abbummaan sanuu dalagaa haram dalaguudha jechuudha. Akkasumatti waan ja'an, namni tokko waan jee ja'an, Muxarrif ja'aniini, ani jee لأن أعافى فأشكر أحب إلي من أن أبتلى فأصبر. Silaa akkami tamitti obsii waan gaariidha. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Galanni warra gartee obsee balaa irratti guyyaa qiyaamaa adda jee Rabbiin. Haa taatu immoo Muxarrif waan jedhu, ani Rabbiin nagaya na godhee nagaya naa kennee isa shakkaruutu na bira jaalatamaadha nama koree dhukkubaan sabbaruurra jechu. Sila sabrii waan jabduudha, kanarra immoo kanaan na jaalachiisa jeelaan. Rabbiin nagaya na godhee waa hunda kiyya keessatti isa shakkaruutu na bira jaalatama dhukkubaan rakkoon nama karee sabbaruurra jechu. Sila sabriin caaltu bakka hedduutti Rabbiin Quraana keessatti sabrii kana إن الله مع الصابرين jedha. Rabbii warra obsee hojii jira jechuudha. Shakkurii daran Rabbiin Quraana keessatti yoo agartee warra sabrii kana hedduu faarsa. Laakiin akkasii wajjin waan jiru Muxarrif, ani gartee nagaya argachuudhaatu, nagaya arkadhee Rabbi faarsuutu na bira jaalatama Rabbiin nama koree sabbaruurraa jaa jechuudha. Shukrii waan guddoodha jechuudha. Ammallee أكثروا من ذكر هذه النعم. Waan Rabbiin isinii godhe jaa Hasan Albasrii waan jedhu, ni'maa Rabbiin isinii godhe kana dubbadhaa, hedduu gartee Rabbiin faarsaa jee. Akkana Rabbiin na godhe, akkanas ture, akkana Rabbiin na godhe jii haasa'e jechuudha. فإن ذكرها شكرها. Waan Rabbiin sii godhe odeessuun shukrummaan sanumaa hojii jechuudha. Hasan akka jedhu, waan Rabbiin sii godhe odeessuun shukuriin ta biraa ta barbaaddanii jirtu sanumaa jee. Rabbiin na godhe akka gartee akka Qaaruun hin taane. Amma Qaaruun gaafa gartee inni ziinaa isaatiin bareedina isaatiin ummata isaatti as bahe, ka zamana Muusaa gartee sooreyti zamana Muusaa san waan je, إنما أوتيته على علم. Bar horii agartan kana wanni harkadheen anaatu akkaataatti dalagan beeku jechuudha, akkaataatti dalaganiin beeka jechuudha. Shukrii Rabbi wallaallaan فخسفنا به وبداره الأرض jechuudha. Isaa fi horii isaa ilaa ammaa gaduma deemu jiran dachii torbanitti jechuudha, gaduma deemanii jechuudha. Maaltu akkana godhe? Shukrii Rabbii wallaale, waan Rabbiin kanneefi akkaataatti dalagan. Ani gartee qalxaaffaadha, active, akkaataatti dalaganii fidaniin beeka, hurkaa kiyyaaniin fide, mala kiyyaaniin fide, dalagaan beeka jechuudhaan dhaadatee miskiina irratti Rabbiin horii isaatii fi isaas walumaan gama dachii torbanitti gadi oofu jira jechuudha. Kanaaf وقد أمر الله تعالى نبيه أن يحدث بنعمة ربه. إنما إرجما ربي نبي محمد قد كان ربي سبحانه وتعالى waan sii godhe kana odeeysi jee illaa himi jee. Waan sii godhe, waan diin keessatti sii godhe, ilma nama addunyaa tana keessa dhiiraa dhalaa jinnii keessaa hin fifilee jinnii fi ilma namaatti si erge. Kuni ni'mata qananiidha. Ammallee sihii gartee miskiinaatiin si duroomse, sii yatiimaatiin namatti guddise sii godhe. وأما بنعمة ربك فحدث. Waan sii godhe gocha kiyya odeyti jeella Rabbi سبحانه وتعالى. Arraan tana laakiin أين mee الشاكرون? Mee nuti irraa gartee namni akkiyaa muslimni kuni irra guddaa muslimni yoo waa arkate, yoo namni waa godheef ka'e jechuudha. Faaruu namaa gartee oomisuu irratti jechuudha. Faaruu Rabbii hafte. نعم, akka ammaan dura dubbanne, من لا يشكر الناس لا يشكر الله jenne. Namni galata namaa hin beeyne, namni gartee waan namni godheef hin beeyne, ta Rabbiitiif sanuma nyaata, Rabbiitis illee beekuu hin dandayu. Kanaafuu Rabbiin Nabi Muhammadin وأما بنعمة ربك فحدث. Amma qananiin diinii duniyaa keessatti godhe himi jeellaan odeysi, فحدث, himi odeysi jeellaan Rabbiin سبحانه وتعالى. والله تعالى يجلب من عبده أن يرى عليه أثر نعمته. Rabbiin faana qananii sii godhe sirraa arguu fedha, alaamana keetirraa arguu fedha jechuudha. Akka namaan nyaattee ibsitee mul'achuu qabda. Huccuu uffattee qaama keetirraa mul'achuu qaba. Akka waan Rabbiin gartee balaa si buusee odoo si godhu jiru, odoo si uwwisu, odoo si nyaachisu, odoo si obaasu. Akka. Akka Rabbii waan balaa itti fadhe, aboo dhiisaa kana Rabbuma akkana godhe, aboo kana Rabbiin haalarraa haa jijjiiru amma jaan namni keessa kee hin beekne jechuudha. Ammoo Rabbiin keessa kee ni beeka, sii godhee jira. Ati higguu si ilaalan nama nyaate hin fakkaatu, nama Rabbiin waa itti fidu hin fakkaatu, nama gartee uffatee qaamarraa mul'atu hin fakkaatu. Rabbiin yoo waan takka namaa godhe waan san gabricharraa arguu fadha. Namni nuun agartu yoo waan takka sii godhe, mee waan inni sii godhe dheengadda siin jetti gaafataa jechuudha. Rabbiin ammoo waan kana sirraa arguu fadhaa jedhan jechuudha. Akkasumatti waan jedhan ammallee nama tokkootu jedhan, ataytu rasuulallah, ergamaa Rabbii dhufee jedhan. Namni kuni ergamaa Rabbii dhufe. Hogguu dhufe jechuun haala gartee ergamaan Rabbii irraan jaalanne jechuudha. Uffanni isaa akkuma tokko jira, qaamni isaa akkuma jira, akkanuma ilaalee rasuulli waan jeen nama kanaani maal jeen, hallaka min maalin, aboo nama na gurbaa dhageessaa jeen, horii beeyladaa qabdaa jeen laal. Namni kun gurbaan kun hogguu rasuula dhufu jechuun haalli isaa naman gammachiisu, waan gartee miskiinummaa dhukkee irraa qabdu nama san fakkaata. Ammoo namni kun nama waa qabu jechuu laalladhaa. Namni akkana ta'uu hin qabu. Rabbiin waan sii godhe sirraa arguu fedha. Alhamdulillah jee, sii godhe Rabbiin. Maal gootaa gartee Rabbi kijibsiisuuf deemtaa jechuudha. Ni'maa Rabbi sii godhe gartee dhoysuu irratti. Kana namni kun akka malee taheeti ergamaa Rabbii bira dhufnaani Rasuulli Rabbii waan jeen jaan, hallaka min maal, aboo horii qabda jennaan, qaala na'am. Qultu na'am, eeniin qaba jeen. Qaala min ayyi maal, horii akkamirraa qabdaa, horii maal faa qabda jeen, horiirraa. Horiirraa maal faa qabda jennaan, qultu min kulli maal, horii hundarraa hin qaba. Beeyladaa Rabbiin naa kanneen jira, qad aataani Allahu min al-ibili, gaalarraayis Rabbiin naa kanneen jira. Faradoollee niin qaba, gabroottanis niin qaba, re'eellee niin qaba, bashi bashi jee waa hundi na bira. Waa hunda niin qaba jee, laakiin hogguu laalan namni kun nama gartee miskiinummaan zulli irraa kaase fakkaata. Kana Rasuulli waan jeen, qaala fa idhaa ataaka Allahu maalan, yoo Rabbiin gaa horii sii kanne, falyaraa alayka, waan sii kanne san sirraa arguu fadha jeen Rabbiin. Tanaan sii dhaama jeen jechuu laal. Rabbiin sii kanne bash bash horiin jeen laal. Hayduma maaliif akkana jeen tare? Eega Rabbiin sii kanne sirraa arguu qaba jeen jechuudha. Falyuraa alayka, Rabbiin waan sii kanne nyaattee beeksisee mul'achuu qabdi. Uffattee huccuun san qaamarraa si mul'achuu qabdi. Akka waan Rabbiin waan takka hin goonee fi akka Rabbiin gartee miskiinummaa sammuurra guduunfee fi ta'uu hin qabdu jee Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wasalaam. Kanaafuu waan je'e Hasan al-Basri jaanii, idaa an'ama Allahu alaa qawmin sa'alahum shukr, yoo Rabbiin nama orma tokkoof, ganda tokkoof, takka ummata tokkoof qananii oole, tola oolee fi ilmaaniidhaan, fayyaan, rizqiidhaan, dalagaa bareedduudhaan yoo kanaan isaaniif tola oole, sa'alahum shukr, shukrii irraa barbaada jee, alhamdulillah jechuudha sirraa barbaadaa jee jechuudha. Fa'idaa shakaruuhu, yoo Rabbi faarsan, alhamdulillah Rabbiin nu godhe yoo jaan, qaadirun alaa an yaziidahum, Rabbiin dandayaadha ka qaban san irratti ka biraa isaanii dabaluu. Rabbiin ka qaban san irratti ka biraa isaaniif dabaluu irratti, isaaniif ida'uu irratti dandayaadha jee laal. Akkana jee jaan Hasan, yoo Rabbiin ummata tokko tolatti oole, waa hundaan alaa mana isaanii guute, alaa mana isaanii bareeche, fayyaadhaan isaan bareeche, horiidhaan isaan bareeche, nagayaan isaan bareeche, ilmaaniin isaan bareeche, sa'alahum shukr, shukrii irraa barbaada Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fa'idaa shakaruuhu, yoo alhamdulillah jedhan, Rabbiin nuuf godhe, Rabbi gartee nurratti haa turuun, Rabbi nuuf haa tursiisu jedhanii yoo alhamdulillah jedhan, kaana qaadiran alaa an yaziidahum, isaaniif dabaluu irratti Rabbiin dandayaadha, nam tokko dura dhaabbachuu hin dandayu. Akkasumatti alaa mana kee Rabbiin sii bareechaa jechuudha. Wa'idaa kafaruuhu, yoommoo waan isaanii godhe sanitti ummanni haadan, inkaaranii, shukrii wallaalanii, nama biraa faarsuu eegalan, nama faarsuu eegalan, qaadiran ala an yab'atha ni'matahu alayhim cadaaban, wahuma qaban san, wahuma isaanii godhe san balaan duraa jijjiiraa jechuudha. Fayyaa gaafadhu, fayyaa kee, horii kee, ilmaan, waa hunda Rabbiin si duraa jijjiiraa jechuudha. Kanaafuu akka namni dubbanne, wanni gartee horii namaa jabeessa, wanni fayyaa namaa namarra tiisa. Wanni gartee dalagaa ati bareedduu harkaa qabdu kana sirra tiisa, fayyaa kee sirra tiisa, horii keetii tiisa, shukrii Rabbiiti. Wala in shakartum la aziidannakum. Aadaa Rabbiirraa, haala Rabbiirraa, ilmi namaa alhamdulillah jennaan Rabbiin aadaa isaarraa maal jennaan ida'uma beekaa jechuudha. Khaznaa Rabbii dachii fi samiin khaznaa Rabbiiti. Walillaahi khazaa'inu samaawaati wal ard. Dachii samiin baankii Rabbiiti jechuudha. Suman roobsa halkanii guyyaa jechuudha. Kanaan gartee qananimaa shukrii Rabbiitiin miila gartee horii keessanii hidhaa jechuudha. Kaateenaadha jechuudha. Shukriin tun akka kaateenaati, qulfii horiiti, qulfii fayyaati. Qulfiidha jechuudha. Qulfiin fayyaa, qulfiin horiidha. Ashukru lillah, alhamdulillah, Rabbiin sirratti jechuudha. Kana irraanfachuu hin qabnu. Kana irraanfachuu hin qabnu jechuudha. Kanaaf haala ilma namaa ni agartaa jechuudha. Inna Rabbiin ugguu haala ilma namaa irraa Quraana keessatti ilma namaa kana Rabbiin ni arrabse. Quraana keessatti ilma namaa kana Rabbiin ni arrabse. Inna al-insaana lirabbihi lakanuud jedha. Ilmi namaati qananii Rabbiin isaa godhe san haadaadha, ganaadha jedhe, ni gana jechuudha. Haadaadha jedhe. Maa akkamitti jennaan yacuddu al-masaa'ib, musiibaa amma dura dabarte lakkaawa. Waan akkanaa guyyaa akkanaa akkana ta'eetiin, guyyaa akkana akkas ta'ee, guyyaa akkana akkana ta'eeti je'eeti musiibaa fi rakkoo isarra dabarte lakkaawa. Wayansa ni'am, qananii Rabbii ka gartee ijoollummaarraa kaasee Rabbiin ittuma jiruuf ka gartee walitti dhaabee oofu jiruuf kana hin yaadatu, qubaa hin qabu kana jechuudha. Kana numaa hin yaadatu jechuudha. Maali? Inna al-insaana lirabbihi lakanuud. Dalagaa keenya tun gaa waliin maan beeknaa mi'a obboleeyyan keenya. Dalagaa keenya jechuun musiibaa yaadannee rakkoo akkanaatiin ta'e, akkasiin ta'e, akkanaan ta'e jechuun tuni daluguma teenya laala. Waan Rabbiin nu godhe, mee Rabbiin akkana naa godhe, anaa miskiinaa horii naa kanne, anaa gartee fayyaa qabne Rabbiin fayyaa samiidhaa naa buuse, anaa gartee rakkataa rakkoo keessaa Rabbiin akka qabee na baase, ana akkana ta'e akkana naa godhe hin jennu. Rabbiin akkana na godhe, akkas na godhe, akkana na godhe, eeysaan na duraa hiikkatte, maalumaan Rabbi irraa balleesse waywaata malee afaan keenyarraa wanni afaan keenyaa ba'a. Wanni afaan keenyarraa ba'a ashukru lillah, alhamdulillah, galanni ka Rabbiitiin bu'e jechuudha. Maalumaan Rabbi irraa balleesse, eeysaan na duraa hiikkatte, dhiiroo annumaan salaata, kunoo hiriyaan tiyya akkanatti oluma deemti, dubbiin tiyya tuniif dalagaan tiyya gaduma deemanii, maalumaan Rabbi irraa musiibaa takka takka ta isaan mokkoruuf isa laaluuf irra fide kana taa'ee lakkaawaa ilmi namaa shukrii Rabbii wallaalee jechuudha. Tunilleen sirriidhaani dogongora kana musiibaa ifi kadhachuudha jechuudha. Kanaafuu akka ergamaan Rabbii nabiin Rabbii himetti anna nisaa'a akthar ahli nnaari bihada sabab, sababaa shukrii wallaaluudhaan, shukrii jaarsaa, galata jaarsaa wallaaluudhaan harki guddaan dhalaadhaa ibidda Rabbii san mudatte jechuudha. Jahannam mudatte sababaa shukrii wallaal, shukrii jaarsaa yoo wallaaltee ibidda mudatte maal gaafadha gaafa rabbal aalamiinaa Rabbii gartee jiraataa duutii isaan hin malle kana shukrii isaa wallaallaan maal gaafattaa jechuudha. Akkamitti jennaani waan ergamaan Rabbii law ahsanta ilaa ihdaahunna daara, odoo takkootii dhalaa tanarraa odoo kaatee takka jechuun amata guutuu isii malee akka waan addunyaa irra hin jirreetti isuma tanaaf waa hunda gooteef warra keetii odoo tokkoo isaaniitiif tola ooltee fi amata guutuu jee jechuudha. Gaaf tokko waa si gaafattee sirraa dhabde ni jetti jee ergamaan Rabbii maa ra'aytu minka khayran qad, takkaa sitti ida'ame yoomin fooxaa takka daara beekteeti waan zamana dheeraa godheef ammuma daaraa gootee facaafte jechuudha. Sabaa kanaan maal فإذا كان هذا بترك شكر نعمة الزوج وهي في الحقيقة من الله فكيف بمن ترك شكر نعمة الله. Eega shukrii jaarsaa wallaaluudhaan dhalaan eega rasuula Rabbii gaafattee jaan kasii takka lafa kaatee isiniin harkee jeen gaafa iidaatti rasuulli gorsee dhalaa sana dhiira gorsee bakka dhalaa dhufee gorsee irra hedduu dhalaa isaanii ibiddatti gartee waadamuun harkee jennaani maali sababaan akkas ibiddaan gartee nu ga'e gaafattee jaan. Kana maal je'een tuksirna la'ana, abaarsa haqa malee guddiftan, jaarsa kafartan jeen jechuudha. Kufrun duuna kufr, kufrun ni'maa kana jechuudha. Haqa malee nama abaartan, waan jiru waan hin jirree fi waan jiru xiqqoo guddoo hundaaf nama abaartan, abaartii afaan keessanirraa hoggu takka hin citu. Watukaffirna al'ashiira jeellaan waan jaarsaa qananii jaarsaas kafartan jechuudha. Akka waan isii malee addunyaa tanarratti hin dhalanneetti isii tanarra laffaa'enne. Gaafuma tokko isii kaasee gaa inninis gartee gaa ilma namaati, yeroo hunda waa qabaachuun hin dandayamu. Duniyaan kuta kan dhufti, kuta kallee ni deemti jechuudha. Waa gaafattee faarraa dhabdi. Ati immoo yoomin takkaa sirraa gammachuu arke, eegaan sitti ada'ame yoomin gartee fooxaa takka daarabee jetteeti waan gootu shukrii gartee jaarsaa laffaa fi jaarsaa biyyee irra garagaltee gubbaan tarkaanfattee dabartee jechuudha. Kanaaf eega gartee qananii jaarsaa wallaaluudhaan akkana dhalaan guyyaa qiyamaadhaa jahannam mudatte, akkam egaa namni gartee shukrii rabbii kana wallaale akkam ta'a jechuudha. Ilaal, yoo qiyaasa asumarratti kanumarran mazzanne, asumarran madaalle, eega gartee galata jaarsaatiin dhalaan akkanatti ibidda mudatte, galata rabbii wallaaluudhaan, shukrii rabbii wallaaluudhaan, faaruu rabbii wallaaluudhaan ilmi namaa akkam ta'uuf ta'a guyyaa qiyaamaa? Qiyaasa kana sumaaf hin dhiisee jechuudha, atummaan mazzanii jechuudha. Yaa ayyuha zaalimu fi ficli, yaa nama gartee dalagaa isaatiin if zallamu jiru. والظلم مردود على من ظلم، ظلم أبو مرة ديبتي جان لما قلت لما ذلبت الرد ديبتي. ها، إلى متى أنت وحتى متى إلى يوم أتقرتي تشكو المصيبات وتنسى النعم؟ إلى يوم يأتي مصيبة ربي سر في ركوب ربي سر في ركوب سر في ربي سر في وادب ربي سر في خنا لكاوا قلت قني ربي سيقول خنا ديستي الرامفتي. إلى يوم يأتي يوم ربي فارستا، يوم الحمد لله جتا. إلى متى وإلى متى؟ إلى يوم يجد، إلى متى أنت وحتى متى؟ يوم أفانك خنا إيستا ربنا كان نقول ربنا كان نقول أكلمات تقرتي كسي ربي سبحانه يوم إيستي كان ربي يا إلمنا ما يتاجو. يا أبليتي إسلاما، يا أبليتي إسلاما، شكري ربي هن الرام فتنا. أبليين كينيا، شكري ربي هن الرام فتنا. التحدث بالنعمة شكر وتركها كفر. كريم كان waan rabbiin si godhe himuun namaaf illee haa ta'u, akka gartee riyaa na argaaf odoon ta'in, dhaadannaadhaaf odoon ta'in, dhaadannaadhaan kara dhaadannaatiin akkan taane guu gartee waan rabbiin si godhe kana odeessitu akkana argaallee ta'in, alhamdulillah, rabbiin waan akkanaa naa godhe, isiniifillee haa godhu, nuufillee haa ida'u jettee yoo dubbatte kuni shukriidha jechuudha. Ammoo ustee waan rabbiin sii godhe kana akka waan gartee horii kana mala keetiin fiddee, duniyaa kana gartee dalagaa keetiin fiddee, mana kana gartee akka waan urkaa keetiin jaartee, makiinaa kana akka waan gartee dalagaa keetiin bittee yoo if gootee dhufteetuma shukrii rabbii wallaalte akka nama gartee kafreete jechuudha. Maaliif jennaani, ومن لا يشكر القليل لا يشكر الكثير. Xiqqoo rabbiin sii godhe kana keessatti yoo rabbiin galata hin faarsine, yoo rabbiin shakkarre, xiqqoo odoo rabbiin gartee dahaba sii afe teessanumaa jechuudha. Xiqqoo tanarrattuu rabbiin si laale hin amanfanne, hin jaalanne, ittiin gammanne, odoo guddoo si kanneen sanumaa jechuudha. Wanni ati si guuta gaafuma duutee gartee qabritti darbanii biyyee jala dabartee biyyeen afaanii fi ija si guutte qofa gaafatan beeyta malee abadan shukrii rabbii beekuu dandeessu jechuudha. Akkuma jaan hoolaa guyyaa kanan samii ilaala jiran jechuudha. Ati abadan namni xiqqoo rabbiin isaa kan irratti hin gammadin, shukrii kana wallaale, galata rabbii wallaale, odoo rabbiin duniyaa waan uume kana fidee dura kaa'ellee sanuma inni jechuudha. Wanni isa quubsaan jiru من لا يشكر الناس لا يشكر الله كذا jechuudha. Namni galata ilma namaa wallaale galata rabbii ni beeka jechuun rakkisaadha, hedduu ulfaataa jechuun balayan qiyya. Akkasuma wanni geessee keessa jirru kun egaa waa'ee shukrii irraa dubbachuu jirra. Nama tokko gartee itti dhufanii waan jedhaniin, كيف أصبحت أبا مغيرة يعني أبو المغيرة يعني يا أبا مغيرة يعني كيف أصبحت؟ أكم بلتي، أكم قلت، أكم أجل أكم بلتي جنان وان إجا إني قال أصبحنا مغرقين في النعم. برني بريت فني قنني ربي tola rabbii keessatti jeela, tola rabbii keessa gabbuunee jila, qananii rabbii kana keessatti bariifanne dubo عاجزين عن الشكر, shukrii fi immoo galata sii galchuu keessatti dadhabaa haala taaneeni bariisifannee jee jaallaan. Dubbii ajaa'ibaa, wallahi wallahi dubbii ajaa'ibaa dubbalee keenya waan jee jaal yaa abbaa mugiiraadha akkami bariisifatte, akkam bulte jennaan, akkitti bulle أصبحنا ni bariisifanne, takkaa gartee nuu bari'ee مغرقين في النعم, qananii rabbii guddoo keessatti gartee gadi buunee keeysa buunee, qananii fayyaa. Qananii horiidha, qananii ilmaaniidha, qananii warraa kana keessatti gartee bariisamanne aajiziina an shukrihaa ammoo galatatti galchuu keessatti haala dadhabaa taaneeni bariisifanne. Rabbiin kanurraa dureessaa nu biratti jaalatamuudhaaf waa hedduu nu godha. Nuti immoo macsiyaanii gamasaa jibbamaa ta'u jirra. Haala gartee nuti itti haajamoodhaani Rabbi biratti jibbamoo ta'u jirra jedhambo. Nama gartee Rabbii shukrii Rabbii wallaalillee Rabbiin naman godhini. Shukrii Rabbii akka reefu sana dubbannetti, obboleeyyan kiyya, shukrii waan jabduudha. Akkan irraanfanne jecha gartee Ibliis la'anahullah, la'ananni gartee addunyaa fi akhiraa isarratti haa jiraatu, ilma namaa kana akka inni gartee shukrii wallaalchisuuf taa'u ganama dura fuula Rabbii dhaabbatee guyyaa Rabbiin isa uume san Aadamiif sujuuda godhi san je'e san didee fuula Rabbii dura dhaabbatee walaa tajiduhum aktharahum shaakirin walaa tajidu aktharahum shaakiriin jeella. La aqcudanna lahum min bayni aydiihim niin taa'aaf jira karaa ibaadaatii fi karaa shukrii hundaan taa'aaf jira jechuudha. Har'aan tana gaarii xiqqaata namni shukrii Rabbii beeku. Shukrii fayyaadhaa namni beeku ilma namaarraa akka harree adiitiin beekan ilmi namaa. Anarraa kaasi nam tokkolleen ka Rabbiin faarsu jiru hin jiru jechuudha. Yoo fayyees doktoorumaa fi dawaa akkanaatiin sababa kunillee godhachuu waan qabu, laakiin Rabbumaa dawaa naa godhe ka je'ee bismillah jee guu waa liqimsullee kinillee guu bismillah shaafii wallah ka fayyutu Rabbi jee ka liqimsee waan kana dawaa naa godhe jee itti yaadullee akkana doktora akkanaa dhufe nagara doktora akkanaa ka bara ispeeshaalistii garaa kana akkana banee maal godhee akkas godhee kanuma faarsuudha jechuudha. Silaa agartanii siiraa bira dheeytanii Rabbii Rabbal Caalamiinaan irraanfatame jechuudha. Mee shukrii Rabbii jechuudha. Rabbal Caalamiinaan irraanfatame jechuudha. Akkasanii kakatee fuula Rabbii dura dhaabbateeti walaa tajidu aktharahum shaakiriin. Muslima kana akka yaa'u isaanii galata sii galchu hin agartu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba akkasuma tahee jechuudha obboleeyyan kiyya. Akkasuma tahee laala. Akka dubbannetti duuba dubbii jaarsa gartee gurbaa gartee ilkeen dhukkubdee itti deebina dubbii tana dubbii ajaa'ibaati. Ilkeen haa'oon tun dhukkubdee dhufee nama tokko biratti gartee yeroo hunda akkana ilkeen na dhukkuba numa wiwaataa jechuudha. Fayyaa achiin dura irraanfateetuma ilkuma takkittii tana gaa ilkeen garuu haa taatu laalaansii gartee akkaan jabduudha nama gartee hin obsisiistu obsa nama fichisiisti. Akkasii wajjin gaa silaa sabbaree gaariidha akka yeroo hunda dhufeeti rakkina ilkee kana itti hima jechuudha. Akkana ilkeen na dhukkuba aboo gurbaa dhagee jeen dubbiin amma si himuuf deemu kana ammaan dura takkaa na afaan hin baane jeen jechuudha. Anaa dardaraa ijjituun na dhaabte jedha ijjituun hin daleedu jeen. Namni immoo inni daleetiif ta'a jechuudha. Yoo akii nama ammoo namni numa daleetiif ta'a jechuudha. Jaartiin tiyyan beektu, warri keenya haadha abbaan kiyyan beekan, saahibni kiyyan beeku, jaartii jeetanii ansoolaa takka waliin gallu tana laal ansoolaa takka jala waliin rafnu tun hin beektu jeen. Maal akka isiin dhaamte. Laakiin sii wayii waan si argee jedhe firraa si hime jeen laal obboleeyyan kiyya. Kanaafuu gartee laala obboleessa keenya kana mee gurbaa kana laala. Isaa jaarsaati amma waan kana dubbatu. Amata 40 mundu 40 sana nam tokko narratti hin beeku jechuudha. Ijji tun akka isiin dhaamte hin daleeyduu gurraattiin tun nuurri irraa deeme jechuudha. Amata 40 jee. Gandaami jaartiin mana tokko keessa waliin gallu hin beektu jechuudha waan kana. Laala shukrii beekee jechuudha. Alhamdulillah achiin duratti illee kanaa kanneen Rabbi subhaanahu wa ta'ala ammallee Rabbiin jannataan galata galchuuf illee danda'aadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu shukrii Rabbii irraanfachuu hin qabnu. Waan nu godhe hunda waan namni nu godhe sababaa gartee sababaa ta'ee namni nu godhe eenyu biraayi Rabbi biraayi subhaanahu wa ta'ala. Lallatu. Waan abbaan fedhe dhalaan sii godhu, dhiirti sii godhu, warri keessan sii godhu, haadha abbaan sii godhan, saahibni kee sii godhu, waan fedhe alarraa sii haa ergan. Sababaan ilma namaatii ka sii godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu Rasuulli Rabbi waan jedhu Allahumma ma asbaha bii min ni'matin aw bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la shariika lak falaka alhamdu wa laka shukr. Akkana jaallaan waan ilmi namaa naa godhe waan ati naa godhe kulliin suma biraayi jeen hundi isaa suma biraayi. Akkasii waa akka Rabbiin horii kana nurra tiisu, akka Rabbiin duniyaa tan nurra tiisu, akka Rabbiin qaama keenya kana nurra tiisu shukrii Rabbii beekuun nurratti barbaachisaadha jechuudha. Namni garii akkatti gartee fayyaa isaa eeguu beeka. Namni garii akkatti gartee horii isaa, duniyaa isaa, dalagaa isaa, alaamana isaa akkatti tiiffatu beeka jechuudha. Maali? Ashukru lillah jechuudha. Namni garii immoo akkaan siin jee horiin abbaa ilmootti hin dabru. Maali? Abbaan shukriin beeku. Ilmi kunis shukriin beeku. Warri guutuun shukriin beekan. Namni shukrii Rabbii beeku arraan tana akka harree adiiti jechuun balayaa kiyya. Nama shukrii Rabbii beeku Rabbi nu haa godhu laal. Shukrii jechuun hin tuffatin xiqqoo. Ergamaan Rabbii maal jedha? Nama gartee duniyaa fi uumaa keessatti nama isinii olii hin laalinaa jee maali? Shukrii kana wallaalta jaalaan. Akkatti rasuulli Rabbii nuu rifatu mee ilaali. Akkatti ergamaan Rabbii nuuf yaaddoo mee ilaali obboleeyyan kiyya. Nama duniyaadhaan uumaadhaan nama sii olii hin laalin, nama sii gadi ilaalii. Dhugaadha jee duniyaa Rabbi takka qananii Rabbii kana tuffachuun dhugaa si harka tuffachisiisaa jechuun gartee yoo nama sii olii ilaalte. Nama darajaan sii olii ilaallaan iimaan ammoo nama sii olii ilaali isa qixxaa'uudhaaf tattaaffii godhe jechuudha. Duniyaan bilaashi. Duniyaa jecha nama sii olii ilaaltee xiqqoo qabdee xiqqoo Rabbiin sii godhe kana tuffatteeti karaa Rabbiin si harkaa fuudhee shukrii Rabbii wallaaltee ibaaduma tanaa wallaaltee jaamtee dhamaatee hara deemtu wallaaltu obboleessa kiyya jechuudha. Obboleessi akka akkas hin taane shukrii Rabbii waan Rabbiin nu godhe alhamdulillah jechuudha. Waan Rabbiin nu dhoorkate keessatti illee alhamdulillah kaan nu dhoorkate illee hin qabu Rabbiin. Fakkeenyaaf ilmi namaa yoo waan takka kadhate waa sadii irraa takka irra buute jechuudha. Takka Rabbiin waan san addunyaa irratti isaa godhee ija isaatiin isa agarsiisu, takka balaa inni quba hin qabne, musiibaa inni quba hin qabne, sharrii fi waan adda addaa Rabbiin kadhaa saniin irraa qabu, hamaallee inni irraa qabuu hin dandeenye jechuudha. Takka akhiratti Rabbiin jannatatti isaa ol kaayu. Yoom kadhaan kee lafa bade, yoom kadhaan kee bilaashte, du'aa'iin kee yoom gartee bishaan dhuyde hin dhuyne lafa jirti waan sii dalagu jirtu ati hin beeytu. Wanni kun gaybiidha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya zaanillee nu dhiyaatee jira. Waan nu hafe insha Allah boruu walitti deebina. Wabillaahi tawfiiq. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.